Waan isin itti gootan sanii if wallaalchisee tana hunda daleessaa jira malee waan dunyaa jibbee tumee isinitti hin fakkaatin ummata mataan qulfii ummata rabbiin jibbe ummata abaarama. Wayi hanjamaa akkatti hanjamanii barri qilleensa kana gubbaa. Hanjamaa miti feetan dhiichisa garuu beekee duniyaan tumne abdii. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya egaa kun har'aas akkuma beekamu rakkoon teenya tanuma kaleera xaarraa tanaa daranii daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma beekamu duniyaan ijoollee fi koongoo godhattee akkuma mana ol seentetti waan dheen rabbii keessan gaafadhaa ulee wallee bira ta'a sibiila ila dhoyne ulee bira ta'a ulumaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya mataa kana keessa dhahee giseen alaa fiigaa tolcheetu duniyaan kun waan ciifti daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkasittiin nama fiyyamee qabee mana kana fidee achi ciisu jirti kunoo laal asinitti as baatu kunoo duniyaan tana daawwattootaa fi hordoftoota keenya meegaa akkam taana kunoo laal akkana jirti duniyaan gaa ah wayi bada ayyati mee gurbaa kana sheekaa akka itti barbaadu dhabeetiin jira daawwattootaa fi hordoftoota keenya kunoo akkana jirti duniyaan akkana akkana isinillee dararee jirra. Beekee kana dalagutti hin jiru mee dhiisa kalas. Beekee kana dalagutti hin jiruuti batoo san mee. Inni kam sidhe uleen sidhee moo sibiila harkaa qabu sanii sidhee moo maal sidhe? Sibiila harkaa fuune meeqa sibiila? Ulee seedaa san fuudhee fuudhaa hin jenne. Sibiila fuune haa uleen kan nuyi ta'e. Fittiin jabeessin fittiin jabeessin fittiin jabeessin Isi akhi manaa hamaan dhaqee firraa maddafa maal taatan? fittiin jabeessin tuta fidu yaa. Kun olaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkana godhe kun abdii irraas duniyaa hangumaan waa xiqqoo takkatti jimaafuu biraa gabbee jechuudha duniyaanis ijoollee fi waa godhattee edal kan guutuu rabne akkana taa'u bule gurbaan fi naasaa bulee guyyaa kana waa xiqqoo gashee hangumanni gashee lamsisanitti ol seenee ijoollee waa godha jettee oluma seente hangasuma lafumaa kee ulumaa matumaa na keessa dhee rabbi baasii kan guyyaa taramta gadhee silaa hangasitti ani tolsee nu baadhe ni jeesaa gurbaan. Maal mana kanaa narraa Kana deemii hundaa'u numa jaa. beekee dalagaan jiru Narraa deemii numa jaa. Sumaa fi isiidhaa walumaan harkaa jibbaa isinummaa manuma kana hunda rayaa jeeti irra guddaa numa jibbu yaa numa jibbu jira daawwattoota keenya isinillee dararee jira mee du'aa nu godhaa rabbummaan keessaa nu baasu tana hunda inni irra dalagee ummata sanii isinni jennetillee arrallee isinni jennetillee illee mataa qabannee isin jedhatillee wanta hin taanu kun olaan ni fayyidi duniyaa inshaa Allahu ta'ala haakimaa jira amma deemeetiin kee haakima geessa isinillee numa qabaadhaa balaan tun hundi sababa ummata kanaa nurra gaa jirti abdi Mana keessatti itti qollafee biraa dhufe ijoollee harkumaan hin qabatu ijoollee ni fedha. Anumaaf Kunoo duniyaa harka nadhii fi jiru. nadhii fi muraadoonis qabanii taa'uu ni jiran jechuudha. Harka Nadhii fi harka muraadoo bireera ijoollee ni fedha ijoollee inuma ijoollee ijoollee kan harkaa qabatu anuma kanaa fitu barbaada. Duniyaa anaaf duniyaa harkuma hin danda'u harkuma teenya. Harka Mee gurbaa kana akkam irraa taana mee akkam goona silaa beekee dalagaa jiraate. Takka naatii daawwattootaa fi hordoftoota keenya mee mee anummaan kun mee akkam haa ta'u mee akkam haa ta'u mee amma akkamiin godha. Ay mataa kiyya. Haakumaan keessi jiran biraa gabbee gurbummaan kun ta biraan namarra ka'a. Mee akkamiin ta'a akkamiin ta'a mee duniyaa amma mee mee. Isa fuula isaanii duratti bu'in beekee na dhawutti hin jiru. Beekee na dhawutti hin jiruuti. Beekee na dhawutti hin jiru. Hamartii san sheekatti ani kalaas ittiin dhiyaadhu. Tamaam ani ittiin dhiyaadhu. Sheekatti fidaati hamartii san irraa baasaa. Hamartii Tamaam. ji'oo halaala dhaabbannee du'aatti ol facaafne. Eeywa. Achi booda Waan itti alaalatti ol hamartii- facaasanis hin ta'isu nam meeqa nama jajjabaa yaammattaniituma harka Duba nama ulee harkaa qabu kuma nama ulee harkaa qabu. harka walitti hiitanii dagattanillee taatu gisee na ni rafe inni harkuma tiyya nan dandeenye malee na dhiifi muraadoo fa'aa waan godhu itti Anumaa fi duniyaa harka jibba nadhii fi muraadoo. Mee laakisa kanatti taanu jechaa bulee. Mee akkamtu mala malli kami mi'a arra nurra dubartu taanumaa nu dhufa taa'u taanumaa nu dhufa. Harkaa teenya jibbaa naa fi qophee harkaan danda'u. Ah wayi bada hayyati. Ijoollee fi qoonqoo ijoolleen isa bira jirti ijoollee fi qoonqoo godha jee gisee mana san seenu. Iddoo qottoo san hunda harkaa fuudheen jira wallaahi qottoo san hunda harkaa fuudhee sila har'a qottoon san bira jiraatte tun hunduu hin jirtu jechuudha. Tun hunduu hin jirtu arra silaa wooma dubbannuu fi wooma dhiibnu addumaan nu Fuudheetuma muka takka muka san irraa fuudhaa isin hin jenne muka san fuudhee isin gadi Akkami fuudhu Taraa Eessaan dura harka taraa deebi'e? dura waa xiqqoon duraa rafeetini. Hidhaa umaa Waa xiqqoon hidhaa duraa umaa rafeetini. raayitanii hidhaa Waa xiqqoon duraa rafeetini. Hidhaa umaa raayitanii hidhaa Eeguma taraa booda qottoo harkaa fuune booda. Eega taraa booda qottoo harkaa fuune booda gurbaa achi booda hiriyummaan takka irra hin dhufne. Hiriyum takka. Ganamaan tana zaa 12 zaa takka. Ka'ee giseen ulaan dura taa'ullee asuma asuma teenyaa taa'u bulinaaf muraa dofne dhiinnis numa ta'a taa'eetuma ifiin haasawa waan kana haasawa waan kana qarawaa numaa hin beeknu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Isaan kan duratti illee boo'ellee adawwiif hin gammachiisu. Laakiin haa hanjamani. Foozii fi Foozii fi Yaa uummata. uummanni Yaa kun uummata maqaa ta'a. isaanillee dha'uun fadhu haa hanjamanii arra beekee nan dhoyne silaa arra beekee nan dhoye waa lama jechuudha. Waa lama arra beekee nan dhoyne. Arra silaa Tamaam. amartii sana Duniyaa ajjeesu irraa tumu duniyaa qabaachuu baatee ajjeesu beekaa jettanii sidee. harkarra keessanii miti. Anis irraa achinuman deemu beekee beekee na dhawutti hin jiru du'aa tanaan inshaallah du'aa hamartii isin siirii fiddanii itti keessan san du'aa itti godheetumaan fayyisa. Dhiina kiyya homaa rakkoon qabu. Ka kana caalaatu ka kana caalaatu kunoo kanarraa itti gayyaa jiru arguu jirtan daawwattootaa fi kabajamtoota ulee ulee gama wantiitiin akkasitti na buuse intala harkuma ta'e hin danda'u narraa bahi. Bahi narraa intala harkaa ta'e hin danda'u nama jedha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Bahi narraa ilmaanittiin qoonqoo kana jeetu ol seene beekadhu. Yoo gabbaafnee ijoollee mana keessaa gabbaafnee alaa qoonqoo nyaachifnanne nutti hin dhiisu. Yoo mana keessa ol seenee kun nutti hin dhiisu. Yoo ammoo mana kana finne asaa ta'utu fira cifne achiin mana keessa maxabbaq achiin wanta keessa ijoollee waa gootee wanta taatu nageera. Mana kana kana keessa gadi hin bahu mana kaanis hin beeku duniyaas hin beeku isinis hin beeku ijoollee tiyyaaf malee jeeti ta biraan bubbusu jira abdii. Yoo ammaa keetti manaa kamaatti deemuu ammaas tanaa tan hedduu dhufan uummanni kun. Yoo tanaa tan hedduu mana kana mee ati amma siin manaa kamaa keessa moo? Asiin tanaa daa tan hedduu eegamu. dhufan uummanni Mee kun. akka akkam du'an malee. Nadhii fi muraadoon isa lafa qabanii taa'anii jiran nadhii waamama san irraa baafnaa. Duubuma kana yoo dhufanii amma nu kanatti guyyaan garanii yoo duubuma kana dhufanii walatti waan arganii kutan galaafamne beekamaa jiran kun. Ta biraa nu qabatte tanaa tana olii nu qabatte tana daranii nu qabata tana hundaa'u rabbiin nurraa Wayya dhorku. daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya homaatiimi homaatiimti laakiin hojii teessan ni argattan. Isin hojii teessan ni argattanii uummata haasida uummata miqqanyaa tamaam. Duniyaa ciisa isin dhabeemi harkuma akannitu jechuudhaaf himi mee inshaalla abdii nafattoo isuu miyoo akkanatti illee eddanaa bane harka isin hin kannuunis. Harka isin hin kannu tamaam takka tumuun dhiirummaa bagana tume abdiin na tume isin nan tumne. Rabbiin Osoo warra isin bichaa jalatti nan gadi hin osoo qabin warra malee isin mana uleen keessan isaa nu ammallee tumtan homaa rakkoon ta biraan nu dhaga'am Abdiin garuu na tume jee abdi akkaanan beekee boo'ee ka'ee huccuu beekee xiyyoolii qabadhee deemu beekee tumaan ammallee jira. har'a beekee beekee na tumutti hin jiru haa na tumu. Dhiini kiyya haa bu'u jiru kunillee waan takka kalaas rakkoon qabu san. Tanaaf jee mataa isin jalaa gadi hin qabadhu. Akkasitti abshir wali kaafne wali kaafne wali kaafne jettanii hin gammadina. Gammachuu isin gammachuu jirtan isiniin arga. Tamaam. Wali kaafne duniyaa fi abdii wali Gammaddanii kaafne. dhiiftaniifis waan gootan hin qabdan Abdi yaa duniyaa ni uummata. jeessa. Abdi duniyaa akkas godhattanii gammachuu jirtanii mi haana jeessu. Rakkoon Maal hin fiddan? jirtu. Maal fiddan? Tamaam. Harka Beekee kannee tumutti jiru. harka kannee harka isin Wayaasmiin jaalatee beekaa duniyaa tumutti hin jiru. Beekee duniyaa hin tumne. Har'a silaa abdi beekee duniyaa tume waan biroo dhufa. Wayyaa qophee. Mataan natti nama. Mee akkamtu mala mee akkamtu mala ammoo mushtee matiin siin deema. Uummanni kun dhufee amma nu duuba ulatan. Way manaa kamaan dhaqoon khalaas. Dhiinni isaanirraa yaa'u. Haanirraa yaa'u. Silaa har'a qottoo. Silaa qottoo sanii na dha'e adda. Akkana godhee bira qotelaan. Silaa qottoo sanii na dha'e. Way badaa ayyati way gadaa ayyati. Qottoo sanii silaa na dha'e natti namtu itti dhiise. Mee mana sallaal isaan akkama jiranii akkama jiran amma Saakka- akkasuma yaa'ii godhu yaa'ii itti godhu jira. Bar hurkaarra yaa'u jiraan je qabbana tanaan qammisa jalaa qofaan taa'u jira. Qammisa jalaa diibu qofoo qofaan gurbaan. Duba akkam goona. Sheekatti barbaannoonne ta biraan mana achi nu qabata. Tana noonne ta biraa achi nu qabata. Akkam goona nutiin kun namarraa waan balleessine. Waa takka hin taane waa takka hin taane isaaniif jettanii harkanuma hin kenninaa isin. Isaaniif jettanii harkanuma hin kenninaa. Arrallee borullee harkanuma hin kenninaa. Ol je'aniis gad je'aniis booddeen isaanii harkuma keenya keessa. Yaa uummata ta'a. Tamaam. Yaa waliin tuttuqnu ta'a. Namni miidhamaa miidhaa oolu boodarra miidhaan ta'uma isaaniiti. Anna miitanii na tumtaniis duniyaan tanuma hin qayyaramtu. Haana dha'u abdii sii fottoysee har'a abdii akkas godhee numa gammadda malee waan takka. Tamaam isiniin nama gammade malee Oromoon guutuun nan gammanne gammachuun teessan ta'e isin gammaddan xiqqishoo takka if booda nan deebistu sanuma bichaa beekaa. Foozii fi arra Yaasmiin gammadanii if booda nan deebisanii harka isiniin kannu duniyaan maaliif harka hin kannine jechuu jiran. Anarra abdii na dha'uus na biraa deemuus harka isiniin kannu ta dhugaa. Woma dhugaa woma jiruun isinii an harka nama isinii kannuu miti. Tamaam arrallee borullee abdii na dha'uus arra beekee nan dhoyne naguma if cinqu jirtan. Naguma if cinqu jirtan dhiirni kiyya maa takka. Kana caalaatu namni ta'a. Kana caalaa namni meeqaa dhiirni irraa bu'e. San rakkoo hin qabu. Garuu Tamaam. teessin ta'a. Teessin ta'a. Yaa rabbii kiyyee. Hanguma Dhiirni buti. Hanguma kana jammaa kana jedhame wayyaa. Ulaatti cufaatii kottaa jinna dhiifaadhaan. Daawwattoota fi hordoftoota keenya kun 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 akka akkana godhe kun laan wayyaa rabbii. Muraaduu fi nadiidhaan ulaatti cufaa kottaa jin. Iyyaadhaan jiqame jiqe. Ulaatti cufaa jin. Ulaa cufaa. Yaa ona dirma dhaa daawwattoota fi hordoftoota keenya kun abdii irra duniyaa kana godhe kun amma. Koon koon ijoollee godhattee mana keessa hojjantee walitti gallakkisee kan godhee dhiiree waa xiqqishee dheeraa dhaabbate amma hanguma Manummaan kun hunaa ta'u. lamaa sadii dubbatteetti Dhiiniin kun Uummanummaan irraa kun gadi haadha yaa'e. hin dubbatin. Qaamni sitti kushoo gunaan. Uummanummaan kun Ammaan tanaan masara kanaan gubbaa hidhee daawwattoota fi hordoftoota keenya Uummanummaan kun haadha viidiyoon turre gaala jennee maru jiru osoo waan biraan ta'ini wanni akkana tun hundi balaan tun hundi dhuftee sababa Yaasmiinii fi sababa Shamshuutii fi sababa Fooziitii fi sababa Warqiitii tun hundi dhuftee akkana godhee kun warra duniyaa laal waan kana hunda hin beekee dalagaan jiru silaa hin beekee dalagaa jiraate tolli kanaa kun hin jiru uummata sanii waan akka nurra Uummata dalagee kana duratti kun boo'in olaana. uummata kana Ah, duratti boo'in way, ati way, dhiina way, kiyya maal way, ta'u way, xiinuman way, boo'in way, isaaniif way, harkanuma way, kanan way, way. bagana dhee bagana dhee bas beekee nan dhooyne arra beekee nan dhooyne silaa beekee na dhooye Akkana akkana dalagaan teessa tanaami. Mataa kiyya. Duniyaa hakamatti hin deema akka birraan. Way ulaatti cufaa kottaa jin biraa na dhiibaadhaan ulaatti cufaa kottaa jin na dhiibii biraa doodhaan mana hakamaa na keessa. Yoo gurbaan kun uluma tanaa ta'a kammaas yaa Ulaatti uummanni. cufaa kottaa jin ulaa ta'e qeeqar tokko hin dhagu isarraa isaan Amma dhimma hin gabbeetii qabani. magaalaa taasisee amma duraan duratti. Isaan dhimma hin Oo qabanii kaatee anaafis jiru malee laa. akkuma siin deema akkamatti siin Miilaan deema. hin deemu miilaan hin deemu haata kan taane haata kan taane dhiigan kana malee haata kan taane ulaatti cufaa jiin ulaatti cufaa Lama sirkuu jira. Mataan dha'u. Tara akkas deema lama sideenni. Tara lama na dha'e maal taate silaa akkasin na deebisee eddana banaa maal taate. Ah way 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 bada ayyati way way. Silaa isin iyyee isin na dhufuu baattanii eddana banee bar. Ijoollee finqoongoo godhe jeen ol seene. Ay isaan numa dhiginaa isaan jarri kun nu adawwiidha. Ay Yaa uummata. Yaa uummata sodaa keessaniif kan itti wanti taane isin seen waan beekee waan beekee hin dalagne kana sun godhe malee silaarra beekee dalagaa jiraate sababa Yaasmiin jaalateen silaarra tun hundi dhufte arra sila abdiirra waan guddoo ga'a garuu garuu waan isin harkatti itti keessan jecha tun hundi dhufaa jirti malee waan biraati miti yaa uummata rabbiin jibbe yaa Way uummata siin abduma isaa barbaadu jecha kana kana hunda narra daleeyte intalti fudhattee waan deemanne yoo qaattee tolaan Intalti wasaqtittiin tun abduma jecha kana hunda narra daleeyte tiyyaa wasaqtittiin tun way mataan kiyya dana bee bara. Akkamitti kanatti namarratti waan akkaan leeytan uummata. Uuy mataa kiyya. Isatti dhiisaa isa laalaa mee na dhiifaa deeb laal mee na dhiifaa kam godhu jira na dhiifi muraadoo osoo akkas Samaaniin laala uummata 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 bira waliin jiraniiti. Ayyaa bokka kiyyaa kana godhu hunda isaaniis qabanii hidhanii dhiiroo hidhanii hidhanii abdii. Awoo hidhanii taa'u jiranii ulee gad lakkisuu itee miilee malee harka maaltu jiru hunda. Hidhanii Ulee harka jiran harka biyya taa'u jira. harka harka sheekatti yaamtanii harka sanumaa hin tuqinaa jiin. Harka numaa hin tuqinaa jiin dhiinna irraa dhume. Uuy nagaddiis akkasumatti hin tuqin. Oh wallahi billahi. Lan tuqin. Komaan ta'anummaa kun wallahi billahi. Namni happi takka hin taane. Kalaas. Oh, Dhiiga my kiyyaa God. beeka bu'e waan takka. Waan takka isaaniif harkanuma hin kennina. Waan takka isaaniif harkanuma hin kennina. Namni kana caalaa nu ta'a. Ilma namaatiin ilma namaa akkatti ofirraa dhorku nu beeka. Ilma namaa akkatti ofirraa dhorku nu beeka. Wallaahi isaaniif jee xiqqishoo takka qishin jiina. Isaaniif jettanii qishin jiina. Duba arra tun kututaani derani tun kututaani derani Waan takka akkam godha. waan takka waan takka hin fidan kalaas waan takka hin fidan niin boyin boyinaa duraan hanqaan boyi ilmaan kiyya waan takka hin fidan kalaas isaaniif harkanuma kana shamshuu fi fooziin akkasii koblanii koblanii arla dhiin koflaami akkanatti hudduu teessan keessa gad koflaa inshaallah waan takka kofli keessanis waan takka hin fidu duniyaan toma agartan tan dhiiga kana arra silaa Abdi beekumsaan narraa buuse anuu numaan beeka laakiin beekumsaan narraa hin buusne beekumsaan kana hunda dalagutti hin jiru. Yaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya kun walaan gochi isaan nurra dalagan akkana ta'e. Laa abdiin na dhee miti hordoftoota illee hin cinqinu. Abdiin Isin moo dararee jiru hooma isinitti gita jaanee dubbannuu wallaalee jira yaa daawwattoota fi Rakkoon qabu hordoftoota kana keenya abdiin rakkoo na dhee. kana. Amma Akkuma ishee akkuma jennee foozii isinitti fi jaanee isinuu dubbannuu akkuma wallaalee foozii fi jira. yaasmiinii fi uummanni zibaalaan kun hin gammanne uummanni qumaamaan tikee keessa guddaafaan kun bichaan akkuma natti hin gammanne. Dhiinisi Guddaafaan uummanni guddaafaan kun akkanatti hin gammanne. dhiinisi Waan takka. dhiini dhiinisi harallee barullee dhiinni abbaa malee irraa ni bu'a garuu silaa isin irraa buuftaniidha. Osoo isin dhooytanii irraa buuftanii mana kana gaccifneen bullu garuu wanni isin dalaytan waan hin taaneen gocha hin taaneen nurra dalaydaniitiin abdii kana hunda dhee isii godhe malee osoo irra isin dhuftanii namni takka kana qeensa qeensa keessanii kana duniyaa harkaan tuytanii.